I'tikaafa. Aishaan waan jettu radiyallahu anhaa, i'tikaafa jechuun kurnan boodaa leeylatal qadrii, niyyaa leeylatal qadrii gartee arkachuudhaaf, kajeeluudhaaf waa hunda irraa citanii masjida seenuudha. Eega takka masjida kurnan boodaa seentee citte jechu, Rabbiin wali baate, Qur'aanaan wali baate, salaataan wali baate, barakaan wali baate, nuuraan wali baate, taajjudaan wali baate, leeylatal qadrii wali baate jechu. Khalaas, eega kurnan boodaa seene, kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam idaa dakhala al-ashr shadda mi'zarahu, marxoo isaa jabeeyfataa ja'an, shadda mi'zarahu wa ahyaa laylahu, halkan jiraachisa ja'an, halkan kana du'aa'ii godha ja'an, ergamaan goytaadha Qur'aana qara'a ja'an, salaata taajjudaa salaata. Idaa dakhala al-ashra al-awaakhir, kurnan boodaa Ramadaana irraa hogguu seene, dalagaan rasuulaa maali? Hojiin rasuulli gaggeessu maali? Hojiin ergamaa goytaadhaa kurnan Ramadaanaa kurnan boodaa keessan maali? Awwalan shadda mi'zarahu, mudhii jabeeffata ja'an, ibaadaaf ni qophaawaa, ni kurfaawa. Kurnan boodaa seennaan qabsoo qabsoo seena, qabsoo ibaadaadhaa, qabsoo ibaadaa seena, qabsoo ajaa'ibaa, qabsoo iimaanaa, qabsoo gartee leelkal qadrii harkachuudha, qabsoo Qur'aanaa walin bahuudha, qabsoo Rabbii wajjiin walin bahuudha. Kurnan boodaa keessatti shadda mi'zarahu, marxoo jabeeffata ja'an, kinaayaadha, ibaada jabaataa jechuu. Wa ahyaa laylahu, hirriiba xiqqeessa, hirriibni numa rafa, galgala numa rafa, ni xiqqeessa garta. Wa ayqaza ahlahu, dhalaa saglanuu ni kaasa, ka'a jaan, bakka ciistan hin jirtanii, leelatal qadrii jira, ka'a, hin rafinaa. Aishaa kaasa, Zainab kaasa, Maymuunaa kaasa, Hafsaa kaasa, Safiyyaa kaasa, ka'a. Wa ayqaza ahlahu, warra isaatiin ka'a, ka'a aboo, guyyaan jabaan dhufee, ka'a jeeti warra isaa. Qabxii sadeen jajjabduu kana dalaga ja'an kurnan boodaa guseenuu ergamaan goytaa salawaatu Rabbii wasalaamu alay. Qabxii jajjabduu sadeen kana dalagaa ja'an. Yaa abba, sin dabrin. Kunoo namni harama jira, harama salaanni tokko 100,000, harama Makkaatti salaanni tokko 100,000, yoo guyyaa 7 salaatan miliyoona meeqa seene jechuudha. Salaanni shanan 500,000, 500,000. Salaanni guyyaa 2 500,000, salaanni guyyaa 2 miliyoona jechuudha. Salaanni guyyaa 2 miliyoona. Eessaa fiddaati amma yoo asii salaanne? Kunoo Edmonton kana keessa jirra, yoo masjida dhiqe 27, yoo mana salaate takka. Yoo mana salaate takka. Yoo masjida dhaqee 25 takkaa 27 jechuudha. Isaan zuuriin gartee haramaa 100,000. Kachi milkaa'an gartaa? Warra haramaa ammallee dhaamsaan qabaaf, insha Allah, waan sadeen kana mee akkam taana bartana bar warri ijqaama seentan waan kana garuu isirraa waan ni godha, nyaata nuu fidaa ni dandeeysa. Gaafa Naayiroobii jirru itikaafa ni seenna. Wanni itikaafa keessaa gartee ummata gartee baasaa maali jennaan, hawaalaadha. Hawaalaa gartee kaa'i siyaama, daabshiilii siyaama yaasan ummata achi keessaa jechuudha. Umaan qabu dawwaltee nyaata akkanaa nuu fidaa. Khalaas, walaa yazuuru mariidan, dhukkubsataan gaafatan. Namni gartee itikaafa seene. Itikaafa seennaan akhiraa seente jechuudha. Nama gartee dhukkubsataan gaafatan. Janaazaa jalan deeman. Haajaaf gadi hin bahan. Waan nyaata yoo taate malee. Waan nyaataa achi Naayiroobii gaafa nuti seennu, wanni jaami'a mas keessaa nu guysu hawaaluma balaa kanaa jechuudha. Dawalaniituma gartee afaan Somaaleetiin kaale wariyaa malleenni si ergame beeni itti kafa keessa akkam ta'a gaale, dirqama bahuunis, dirqama bahuunis akkam ta'a, daabshiiruma uummata haala guura. Kahi ala guura tawakkaluma ala guuraa jechuun mata warra ijgaabaaf seenee kottaa maallaqa fudhadhaa jaanii jechuun silaa eega namni ijgaaba guddaa akka seene booda ba'uun hin jiru. Janaazaa jalan deemtu sii gala dhukkubsataan gaafattu aruusan dhayxu bakka kan dhayxu jechuudha. Janaazaa jala deemuun hin jiru janaazaa jala janaazaa jala deemuun hin jiru jechuudha. Dhukkubsataan gaafatu rasuulli rabbi eega seene Aishaan waan nun jette rasuulli rabbi yoo itikaaba seene janaazaa jalan deemu dhukkubsataan gaafatu haajaaf gadi hin ba'u illaa maa laa budda minhu waan hafiinsi isaan jiraanne jechuudha. Yoo nyaanni hin jiraanne dukkaana naannoo sanii sanii fudhattee daftee deebitaa jechuudha. Maaliif? Citte duniyaa kanarraa duniyaa kanarraa citte obboleeyyan keenya. Hunoo caalamni islaamaa makka jira. Hunoo hiriyaan teenya makka jirti. Achii laal raahaa ajaa'ibaa raahaa bishaan zamzamiin furaa harama duubaan salaataa 100,000 harkachaa kana jiran jechuudha. Rabbiin irraa haa qeebalu rabbi irraa haa qeebalu umraa fuula rabbiitiif dalagan rabbi isaan haa godhuu fi irraa haa qeebaluun jaa nuti warri hafnee warri gartee harama makkaa ala jirtan warri makkaa ala jirtan maal goona jennaan wooma sadeen kana niyyadhaa gaa abbaan rabbi laafisee masgiiduma sibiratti gartee itikaaba seeni halkan keessan gartee hirriiba xiqqeessaa waan kana gartee ifirraa xiqqeessaa waa nuu fidaa malee ittiin fayyadamin kana eega itikaaba seentee ittiin fayyadamin kana nyaata nuu fidaadhaaf ni ta'a dubbachuu malee ittuma dhiifta kana buloog godhii ifirraa lafa kaayi kana buloog godhii dhaamsii kaayi haajaa takka takka itti ba'e gartee itti yaammachuu malee hirriiba illee guddisuu dhabuudha kurnan boodaa kana hirriiba guddisuu dhabuudha maaliif sa'a daqiiqaa takka miliyoonaan deeffachuu hin dandeessu kurnan boodaa kana keessatti daqiiqaa takka kurnan boodaa kana keessatti daqiiqaa takka gartee deebisuun nama rakkisa miliyoona doolaaraan deebisuu hin dandeessu jechuudha waan qaaliidha daayimandii irra qaali meerkuurii irra qaali sa'aan ramadaanaa kun hedduu qaali miliyoonaan deebisuu hin dandeessu daqiiqaa takkaa jechuudha miliyoonaan naa deebise jetteen hin deebitu amma kan hin dabbadhu jiru kuni daqiiqaaleen dabru kuni hin deebi'u miliyoonaan hin deebi'u jechuudha faayidaa guddaa nuu qaba akkasitti gartee egaa waan kana walitti dhaammanne barakaa barbaaddaa fayyaa keetiif barakaa barbaaddaa ilmaaniif barakaa barbaaddaa jiru jireenya keetiif barakaa barbaaddaa quraana qari adaraa quraana haa qaraam اللهم ارزقنا تلاوته يا رب العالمين يا ربي قرتي تلاواتها يا ربي ربي نوافق ربي قرتي نوها رزق قراتي قرآن ربي نوها رزق برزقي دا قراتي قرآن قرودا ربي نوها رزق رزقي بر ايه بر رزقي دا بر يا ربي رزقي دا سين كان كم gootee banta quraana yaa rabbi gartee rizqii quraanaa nuu kanni rizqii qaraatii quraanaa yaa rabbi nuu kanne jechuudha yaa rabbi gartee quraan nuu laaffisi warri rabbiin laaffiseef gartee seenaa barakaa ilmaanii yoo barbaadde barakaa jiruu yoo barbaadde barakaa umriidhaa yoo barbaadde barakaa fayyaa yoo barbaadde ganamuu quraana qare barakaa ijaan agarta alaa arda alwaaqi lafarratti agartaa jechuudha.